Yaa haadha Dabalaa, akkam bulte? Nagaa bultee jirta? Ani jira, galata Waaqayyo, jira, jira, jira. Akkamii, nagumaa miti? Ani nagaa kooti. Yaa haadha Dabalaa, akkamii, naguma jirtaa miti? Ani nagaa kooti, galata Rabbii. Eeni mee been warra sargii san deemna. Maali, sa'aatii sunuyyuu ga'e. Ee, warra eeyyen kunoo qamisiillee kanan kaawwadhe mee namarraa hin deemu. Warra sargii hin beekta kaasilaa. Amma birraan kunis bari'e. Maali, dubartoonni kun qamisii babbareeda san uffatanii waan adii adii san kun itti bittinneessanii deemu. Ayyachi waanuma qabu uffata. Ee, mi'aa haadha Dabala, mee qoy, boorsattii kanallee akkanattan keessa gadi godha. Achi rarraasaa waraasan hin beeku iyyuudha. Micayyoon tiyya tun illee na rakkiste. Kun takka shittoo baadhu deemi naan jetti, takka boorsaa baadhu deemi naan jetti. Na rakkiste iyyuudha micayyoon tun illee. Abboo, abboo, akkamitti itti, akkamumatti itti immoo eeyyan itti ziiqu. Kunoo akkanatti kana baadhu deemii yaa haadha tooyi siif jedhee tanan biyya ambaa jira, na jalaa gadi hin taa'in nannoon jedhini naan jette. Qamisii kanallee ishiitu naa bite, beekta. Eeyyan yaa haadha Dabalaa, mee ilaali kuna. Ee, ka'i kaa maateechaa. Maali haadha Dabalaa, ka hin deemna. Maali, kaa'imee hin deemna. Maal, sa'aatii sunuyyuu ga'ee jira. Yaa haadha Dabala, akkamii, narraan bareedu? Mee ilaali, narraan bareedu yaa haadha Dabala? Kun naxalaa kanallee akkanatti naxalaa kana jettee, qamisii kana jettee naa bitte. Kun intalli tiyya, galata Waaqayyo, waanan ittiin sargii kiyya deemu akkanatti naa bitte. Yaa haadha Dabala, maal jetta? Kun irra hin bareedu? Mee ilaali, akkatti bareedu. Mee ilaali yaa haadha Dabala, shaggaa miti? Ee, kunoo akkanatti uffadhu deemi. Caammallee naa bittee, qamisii kanas naa bittee, shurraabii kanas faashiniidha amma dhufe jette naa bittee, naxalaas naa bittee, waan ishiidhaa tolu shaashillee naa bittee. Ani hime ara, galata Waaqayyo yaa haadha Dabalaa, ta'u waan hundumaaf iyyuu ka kunoo boorsanis qamisiidhaan ol fakkaata jette. Dhuguma jettee iyyuu dha intalli ta'u. Yaa Rabbii kiyya na baase! Ijoolleen amma faashinuma beeku, dhugaa Rabbii. Yaa Rabbii, eeyyan haadha Dabalaa kiyya. Ee, dhuguma jette, dhuguma jette, dhuguma jette. Galata Waaqayyo, baga ilmoo tanaa nuuf kenne. Idimee ijoollee teenyaa kunoo qamisii gaarii faashinii dhufe uffachaa jirra. Naxalaa bareeda faashinii dhufe uffachaa jirra. Galata Rabbi, dur tana qabna. Galanni si haa ga'u yaa Waaqayyo. Waan dhala nuu kennitee dhalli keenya yoo akkatti nu jajjabeessaniifiyyuu. Galata kee yaa Waaqayyo, galata kee, galanni kee badii yaa Waaqayyo. Yaa Rabbi, galanni si haa ga'u. Waan ijoollee tanaa nuuf kennitee, ijoolleen teenya waan uffannu, waan nyaannu, waan ittiin bashannannu nuuf kennanii. Kunoo galata Rabbii, galata Waaqayyo. Ani qamisii akkanaa duraan hoggaan namarratti argu, yaa haadha Dabalaa, qallalii kanan dharra'uu ture. Amma garuu galata Waaqayyo, kun anuyyuu uffadhe laal. Kunoo laalimee haadha Dabalaa, kun asiinillee kiisii qaba kaa itti wasatat itti harka kee asiin itti satat goote. Kunoo laali bakka gahu. Kun haadha Dabalaa, maal jettaa? Asiinillee cinaacha irraanillee eeyyan kun asiinillee kiisii qaba. Yaa haadha Dabalaa, maal asitti faashinii bara kana? Yaa meeqa naxalattiin ture jaljal jetti. Maali kana godhaa? Meeqa jaljal hin jedhu kan waxxaate kan ta'aayyuudha. Dimee micayyoo tiyya. Meeqooy, meeqooy, yaa haadha Dabalaa, harka kiisii godhataniitu. Ara baay'ee namatti tola, dhugaa, haadha Dabalaa. Ara maali kun ijoollee bol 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 jedha. Maali haadha Dabalaa, dhugaa baay'ee namatti tolti qamisatti. Laalaalaa, har'ammaa waan sanitti waan haraqee sana irratti dhiyaadhu haadha Dabala, natti kolfu. Qamisii micayyoon tiyya naa bitte kanallee dhoqqeedhaan hin balleechu haadha Dabala. Wannuma takka illee hin godhu, wannuma takka illee hin godhu. Beenu bakka meenuma siin jedhe. Ati manumaan baatu, niituman tan niituman naan eegisuma hundi manumatti washaqamteetuma teessu. Maali haadha Dabalaa, kunoo galata isaa, galata Waaqayyo isatti haa toluu, isatti haa toluu. Galata Rabbii, namni dhala qabu lafatti hin badu. Yoo dhalanii dhalli ofii biyya arabaa namaa deemtee kafana namaa bitti, birraanoo bari'e. Dur naxalaa takkitti waggaa 2 uffata. Amma galata Rabbii, waggaa waggaadhaan naxalaan waggaa waggaadhaan nu jijjiirama, qamisiin waggaa waggaadhaan nu jijjiirama. Galata isaa, galata isaa, galata Waaqayyo, galata Waaqayyo, yaa Rabbi. Galanni si haaga. Ishi ishi beeru bakka. Ayee achirraan gadi buuta. Ishi anillee asirraan dhufaan jira. Ishi haadha dabala ishi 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 dhufe dhufe dhufe. Akkasii isinin jedha hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii mastuutuu taatan hundi keessanuu viidiyoo kana like, share, comment gochuun dagatinaa. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii itti boora haadha dabalaafittii fi mastuutuu bitetti.